yeroo ammaa kana waancaan hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa kabajaan gara waltajjii kan deemaa jiru ta'a maarree naannoo kibba Itoophiyaa kan ture waancaan hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa yeroo ammaa kana gara qindeessaa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaatti kan kennamu ta'a sana booda waajjirri qindeessaa haaromsa walitti qabaa boordii hidha haaromsaatti kan kennan ta'a walitti qabaan boordii mana maree federationitti kan kennan ta'a. Honored guests, in the final Grand Ethiopia Renaissance Dam Trophy handover, the Southern Ethiopia Regional State will hand over the trophy to the GERD Coordination Office, which will then present it to the board chair of GERD, who will then present it to the Honorable Speaker of the House of Federation. History in the making. Congratulations for the final handover of the trophy. Another Adwa, a collective victory of all Ethiopians. Congratulations. የርክክብ ስነ ስርዓቱ በመካሄድ ላይ ይገኛል። ከፍ ያለ ክብር እንድትሰጡልን። ህዳሴ ግድብ ዋንጫ ብቻ አይደለም። የኢትዮጵያን ሰንደቅ ይዞ የኢትዮጵያን ህብረ ብሔራዊ አንድነት በሁሉም ክልሎችና በሁለቱም ከተማ መስተዳድሮች ከፍ ባለ ክብርና ሞገስ ኢትዮጵያን ሲያስተዋውቅ ኑሮ እነሆ ህዳሴ ግድብንም እንዲጠናቀቅ ትልቅ ሞገስ፣ ትልቅ ኃይል፣ ትልቅ ጉልበት የሆነን መገለጫችን ነው። እናመሰግናለን። ኢትዮጵያኖኒ እንዲ በገገመደን በገገመኔ